Shalom nagaa waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa ta'u. Guyyaa har'aa kana kutaa macaafa qulqulluu sagalee gabaabaa isinii dabarsuun barbaada. Innis macaafa Yohaannis 15:7 irraa kan jiru nan dubbisa. Isin anatti qabatanii yoo jiraattan dubbiin koo isin keessa yoo jiraate waan feetaniin kadhattu isiniif hin taa'edha. Isin anatti qabatanii yoo jiraattan dubbiin koo yoo isin keessa jiraate waan feetan hin kadhattu hin argattu jechuudha. Kana ibsuudhaan duratti boqonnaa 15:1 irratti maal jedha? Yesus mukicha wayinaa isa dhugaa akka ta'e nu immoo damee isaa akka taane fi mukicha dhaabee kan eegu Waaqayyo Abbaa akka ta'e hin dubbata jechaadha. Eegga damee taane Yesus immoo jirma eegga ta'e isatti qabannee jiraachuudhaan firii gaarii argamsiisuu akka dandeenyu kutaa macaafa qulqulluu kanarraa hin dubbata jechaadha. Kana jechuun immoo dubbii sagalee Waaqayyootti qabamne dubbii sagalee Waaqayyoof abboomamne akka yaada fi akeeka Waaqayyootti kan baanu kan gallu fi kan jiraannu yoo ta'e jireenya keenya keessatti wanti Waaqayyo nuuf akeeke wanti Waaqayyo waadaa nuuf gale kakuu nuuf gale sun hundumtu hin raawwataadha. Lakkoofsa 7 irratti maal jedha? Anatti qabatanii yoo jiraatanidha. Tokko jirma isa dhugaa isa ta'e Yesus Kiristoositti qabamanii jiraachuu, amananii jiraachuu, akkasuma immoo dubbii sagalee Waaqayyoo isa Waaqayyoo dubbii macaafa qulqulluu irratti nuuf dabbatan amananii of keessatti qabatanii yoo jiraatan waan barbaadan hunduma maal godhuudha hin kadhattu isiniif isin ta'a. Kanaan immoo firiin isin qabaatanii mul'ata. Duuka buutota Yesus Kiristoos ta'uun keessan hin beekamaadha. Kanaaf dubbii sagalee Waaqayyoo jireenya keenya irratti akka hojjetuuf jirma isa ta'e ilma Waaqayyoo Yesus Kiristoositti maal goonu qabamnee jiraachuudha jechaadha. Isa sirriidhaan jirmichatti qabate akka sirriitti dachaa baay'eedhaan ija godhatuuf hin qeexxaa. Isa ijaan godhanne immoo maal godha? Hin mura, hin gatama, hin goga, abiddatti hin darbama. Kanaaf dubbiin sagalee Waaqayyoo jireenya keenyaaf hiikaa guddaa qaba jechaadha. Macaafa wangeelaa Maatiyoos 7:24 irratti namni ogeessi eenyudha? Ogeessi dubbii sagalee Waaqayyoo kan dhaga'e akka dubbii sagalee Waaqayyootti kan jiraatu dubbii sagalee Waaqayyoo amanannaasaa kan godhatedha. Lolaan lola'ee bubbeen bubbisee roobni roobee manni isaa dhakaarratti ijaarame waan ta'eef dubbiin sagalee Waaqayyoo jireenya keenya bu'uura waan ta'eef haala rakkisa saniin hin jiguu badduu hin ba'uudha. Dubbii sagalee Waaqayyootiin alatti kan jiraatu immoo gowwaa akka ta'e hin dubbata. Rakkinoota garagaraatiin dhiibbaa garagaraatiin humnoota irratti dhufan garagaraatiin maaliin ta'a jechaadha? Hin diigama, hin bada, lolaan danda'u, bubbeen danda'u. Sababni isaa hundeensa ashawaa irratti dhaabate jedhee macaafi qulqulluun hin dubbata jechaadha. Kanaaf dubbii sagalee Waaqayyoo kana yoo amanne yoo nu keessa jiraate waan barbaanne kadhanne maaliin goone hin arganna. Maatiyoos 7:7 akkas jedha. Kadhadhaa isiniif hin kennama, barbaadaa hin argattu, rurrukutaa isiniif hin banamaa. Kanaaf dubbiin sagalee Waaqayyoo jireenya keenya irratti hiikaa qaba. Sababni isaa Yohaannis 1 irratti maal jedha? Jalqaba sagalee ture, sagalee Waaqayyoo bira ture. Sagaleen sun ofii isaa Waaqayyoo ture. Hundumtuu isaan ta'e waan jedhu. Sagalee Waaqayyoo bara jiraannu keenya keessatti keessoo keenya otoon dhibiin ija godhanne akka jiraannu jireenya keenyaaf waan murteessaa fi ijoodha jechaadha. So namni kiristiyaanii tokko jireenya isaa keessatti mo'ichaan jiraachuudhaaf waan kadhate argate duuka buutuu Yesus Kiristoos isa dhugaa ta'e jiraachuudhaaf iji inni godhatu maalidha? Fakkeenyaaf burtukaanni ija burtukaanaa godhata. Maangoon ija maangoo godhata. Akka kiristiyaanitti akka nama dubbii sagalee Waaqayyootti qabamee jiraatutti immoo iji nuyi godhannu macaafa Galaatiyaa 5:22 irratti firiin hojii afuuraa jedhamee kan ibsame jira jechaadha. Jaalala, nagaa, gammachuu, obbituu, amanamummaa, arjummaa kan jedhu kun jireenya keenyarraa calaqqisuu danda'u qaba jechaadha. Dubbii sagalee Waaqayyootiin namni bahu, dubbii sagalee Waaqayyootiin namni galuuf kadhatu hafuura qulqulluudhaan gaggeeffama. Hafuurri qulqulluun immoo ija hafuuraa jireenya keenyarratti akka mul'atu godha. Waaqayyo bara jiraattan keessatti ija hafuuraatiin jirma isa dhugaa Yesus Kiristoositti qabatanii jiraachuudhaan mo'ichaan bahuuf galuu akka dandeessan eebba bara baraatiin isin eebbisu. Guyyaa biraa sagantaa biraatiin walitti deebifna. Shalom eebbifamaa isinan jaalladha. Galatooma.